Pastor Henok Girmaadhaa seeraan gaafatamuuf ijaame. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar mootummaan Eertiraadhaa dhiittaa mirga namoomaa hamtuu lammiiwwan Affaar irratti raawwachaa jiru hatattamaan dhaabuu qaba jedhe. Hoogganaan waraana Liibiyaadhaa Jeneraal Mahammad Ali Ahmad Al-Haddaad balaa xayyaaraa isaan mudateen lubbuu dhabaniiti jiru. Bakka jirtan hundatti nageenyi isin haa ga'u daawwattoota keenya jalqaba irratti ka hordofaa turtan oduu ijoo guyyaa har'aatiif isinii qopheessine keessaayi. Muddee 24 bara 2025 miidiyaa harka keessanirraa Soofumar miidiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himaa jirra. Oduu sa'aatii kanaa keessin biraan gahaa jiru an Uudii Muusaatii kallattumaan gara bal'ina oduu guyyaa har'aatiif qopheeffannetti dabarra. Pastor Henok Girmaadhaa seeraan gaafatamuuf kan jiru ta'uun isaa ibsameeti jira. Paastariin dhiyeenya kana hawaasa arrabse jedhamuudhaan shakkame seeratti dhiyeeffamuuf akka jiru himameeti jira. Pastor Henok Girmaa ummata Salaalee maqaa badaan kaasaa osoo jiru viidiyoon isaa toora miidiyaa hawaasaa irratti bal'inaan qoodamuu hordofee mufiin kan dhalate hoggaa ta'u paastarichi amma seeraan barbaadamaa jiraachuun isaa ibsameeti jira. Arrabsoo Pastor Henok raawwatanii wal qabatee godinni Shawaa Kaabaa nama amantii kana Salaalee arrabse jechuudhaan shakkamee jiru kana ammoo seeratti dhiyeessuudhaaf sochii eegaluu isaa himeeti jira. Abbaan alangaa godina Shawaa Kaabaa dhimma kanarratti ibsa gaafa roobii baasee tureen arrabsoo hawaasaatiin jeequmsa kaasuudhaaf yaaluun yakka ta'uu isaa ibseeti jira. Qajeelchi poolisii magaalaa Ficheedhaa dubbii Pastor Henok kana ilaalchisuudhaan biyya arrabsuun gonkumaa hin danda'amu jedhee ka jiru hoggaa ta'u Pastor Henok viidiyoo ummata Salaalee ittiin xiqqeessee ture kana ammoo toora miidiyaa hawaasaa TikTok irratti qooduu isaa hordofee hawaasni dubbii tanaan mufateeti jira. Hawaasni dubbii tanatti mufatanis ammoo aarii isaanii gama toora miidiyaalee hawaasaati irratti qoodaa ka jiran hoggaa ta'u dubbiin tun ammoo amma gama seeratti deemteeti jirti. Viidiyoo hawaasa Salaalee guddaa jechaan tuuxe tanarratti dubartiin Pastor Henok Girmaatii wajjin mul'attee turte to'annoo seeraa jala oolfamuudhaan qoratamaa akka jirtus gama sirraa ifoomeeti jira. Qajeelchi poolisii magaalaa Ficheedhaa adeemsa seeraa barbaachisu hunda guutuun paastarii hawaasa arrabsuudhaan shakkame kana to'annoo seeraa jala oolchuudhaaf akka jiran himaniiti jiru. Waldaan Pastor Henok Girmaadhaa waldaan JPS ibsa roobii sa'aatii booda gama isaatiin baasee jiruun dhiifama gaafateeti jira. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar dhiittaa mirga namoomaa mootummaan Eertiraa raawwataa jiru balaaleeffateeti jira. Dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar dhiittaa mirga namoomaa bal'inaan mootummaan Eertiraa uummata Affaar kan qarqara Galaana Diimaa jiraatu irratti raawwachaa jiru ilaalchise ibsa miidiyaaf kenneeti jira. Ibsicha kana kan kennan durataan dhaabbatichaa obbo Ibraahim Haaruun mootummaan Shaabiyaadhaa dhiittaa mirga namoomaa daangaa dabre uummata Affaar ka qarqara Galaana Diimaa jiraatu irraan gahaa jiraachuu isaa ibseeti jira. Uummanni Affaar hidhamuu, ajjeefamuu, biyyaa buqqaafamuu fi godaansifamaa akka jiran kan ibse. Dhaabbanni Dimokiraatawaa uummata Affaar uummanni isaanii balaan guddaan mootummaa Shaabiyaatiin kan irra gahaa jiru ta'uu isaa dubbateeti jira. Dabalataanis ammoo dubartoonni loltoota Shaabiyaatiin gudeedamuu, saamamuu fi dhiibbaa dinagdee hamaaf saaxilamaa jiraachuu isaa dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar ibseeti jira. Mootummaan Eertiraa aadaa fi eenyummaa uummata Affaar balleessuudhaaf tarsiimoo yeroo dheeraa diriirsee hojjechaa jiraachuu isaatis ibsa kanaan kan ifoomee jiru hoggaa ta'u rakkoo kana ammoo hawaasni idil addunyaa naaf dhaga'aa jeeti jira. Hawaasni idil addunyaa uummanni Affaar dhumaa akka jiru nu beekuu qabaa. Gamtaan Afrikaatii fi dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dabalatee dhaabbileen idil addunyaa adda addaa iyyannoo uummata
ummata Affaar kana dhaga'uu akka qabu dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa ummata Affaar ibsa guyyaarraa miidiyaaleef kenneen ifoomseeti jira. Mootummaan Eertiraa gocha qaanyee isaa kanarraa akka dhaabbatuuf hawaasni idil addunyaa dhiibbaa dippiloomaasiitii fi tarkaanfiiwwan gama biroo hatattamaan fudhachuudhaan ummata Affaar ka qarqara Galaana Diimaa jiraatu dhumaatirraa hambisuu akka qabus dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa ummata Affaar ifoomseeti jira. Mootummaan Shaabiyaa tarsiimoo paartii tokko afaan tokko aadaa tokko kan hordofu ka ittiin jee dhaabbatichi kun ummanni Affaar ka qarqara Galaana Diimaa jiraatan kan lakkoofsaan 300tti dhiyaatan qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaafamuudhaan yeroo ammaan tana daangaa Itoophiyaadhaa bulchiinsa mootummaa naannoo Affaar keessa qubsiifamanii akka jiranis dabalataan eereeti jira. Mootummaan Shaabiyaa tarsiimoo fokkotaa hordofu kanaan ummata Affaar guutumaa fi guututti naannoo qarqara Galaana Diimaa irraa buqqisuudhaan dhabamsiisuudhaaf hojjetaa akka jirus dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar ibseeti jira. Mirga ummata isaanii kabachiisuudhaaf ammoo gatii kamiyyuu kafaluudhaaf qophii ta'uu isaaniitis dhaabbanni Dimokiraatawaa Galaana Diimaa Affaar himeeti jira. Maddi atileetota warqii gu'aa jiraachuun isaa himameeti jira. Bara hedduudhaaf naannoon Oromiyaa keessumaa addatti ammoo Boqojjiin burqaa atileetotaa jaamuudhaan kan beekamaa turte hoggaa ta'u Boqojjiin madda atileetota danuu hoggaa taatu atileetonni achii biqilan sadarkaa addunyaatti warreen injifannoo galmeessanii alaabaa biyyaa mirmirsaa turanidha. Boqojjiin atileetota dorgommii olompikii irratti warqii injifatan kanneen akka Daraartuu Tulluu Xurunesh Dibaabaatii fi Qananiisaa Baqqalaafaa biyyaaf gumaachiteeti jirti. Madda atileetotaa qaqqaalii kana garuu amma ammoo hudhaan hamtuun mudachuudhaan burqaan warqii atileetotaa kun goguu jalqabee jiru hoggaa ta'u balaan kun ammoo dhiyeenya kana atileetiksii Oromiyaa irratti aggaamameeti jira jaameeti jira. Seenaa atileetiksii Itoophiyaa keessatti gahee guddaa kan qabdu naannoon Oromiyaa hoggaa taatu waggoota dhiyoodhaas garuu dorgommiiwwan biyyoolessaatii fi atileetota haaraa horachuu irratti gaheen naannichaa haalaan irrachaa dhufeeti jira. Hudhaan madda atileetiksii Oromiyaa mudate kun biyya irratti dhiibbaa cimaa hordofsiisaa ka jiru yommuu ta'u kilaboonni atileetiksii 20 ol kanneen naannoo Oromiyaa keessatti argaman keessaa haala gaarii irratti ka argaman kilaboota atileetiksii 4 qofa ta'uun isaatis dhagahameeti jira. Kilaboonni atileetiksii naannoo Oromiyaa hedduun isaanii sadarkaa yaachisarra akka jiran odeeffannoon garagaraa bahaa jirtu kan addeessitu hoggaa ta'u kilaboonni lakkoofsaan 16 ta'an ammoo diigamuu danda'u jaamuudhaan yaaddoo hamaadhaaf saaxilamaniiti jiru. Biiroon dargaggoo fi ispoortii naannoo Oromiyaadhaa rakkoo atileetiksii naannicha hudhee qabee jiru kana furuudhaaf yeroo ammaan tanaa riiformii eegalee ka jiru hoggaa ta'u maddi atileetotaa kun akkam banneef carraaqqiin godhamaati jira jaameeti jira. Maddi atileetotaa guddichi Itoophiyaan qabdu akkan guune taasisuudhaaf biiroon dargaggoo fi ispoortii naannoo Oromiyaa piroojektota guddattootaa duraan 34 turan gara 117tti akka guddatan taasisuudhaan hojii riiformii cimaa taasisaa jiraachuun isaa ifoomeeti jira. Kaayyoon riiformii kana ammoo guddattoota umriin isaanii 13 hanga 17 ta'e baay'inaan horachuu akka ta'e ibsameeti jira. Burqaan atileetota Itoophiyaadhaa balarraa akka bu'u taasisaa kan jiruu fi hudhaan hamtuun atileetiksii Oromiyaadhaa akka mudattuuf sababa guddaan ammoo hanqina faayinaansiitii fi rakkoo ilaalchaa ta'uun ibsameeti jira. Kilaboonni atileetiksii dhaabbilee mootummaatiin kan deeggaraman ta'anis garuu tumsaa fi deeggarsa kubbaa miilaatiif taasifamuun wal bira qabamee yoo kalaalamu ta'e atileetiksiidhaaf baajanni ramadamu hedduu gataanaadha sijaameeti jira. Atileetiksiin Oromiyaa akka mococaatuuf sababni biraa ammoo tumsa dureeyyotaatii fi atileetonna bebbeekamoon achi keessaa bahan tumsa taasisuu dhabuu ta'uun isaatis ibsameeti jira. Oromiyaatti atileetonni bebbeekamoon dinagdeen cimanis kilabii keessaa bahaa turanii fi guddattoota deeggaruu irratti hirmaannaa gahaa taasisaa kan hin jirre ta'uun isaanii ibsameeti jira. Biiroon dargaggoo fi ispoortii naannoo Oromiyaadha naannichatti yeroo bu'aan dhabamu yaada kennurraa kan hafe
qaamni keessa seenee investimentii atileetiksii irratti hirmaatu dhabamee jiraachuudhaas gama isaatiin ifoomseeti jira. Maddi atileetiksii guddichi biyyattiin qabdu kun akka hin goggooyne taasisuuf ammoo xiyyeeffannoon sadarkaa olaanaa gama maraan kennamuu kan qabu ta'uun isaatis dhaamameeti jira. Oduu xumuraatii fi oduu biyya alaatiin ammoo hoogganaan waraana Liibiyaadhaa Jeneraal Muhammad Ali Ahmad Al-Haddaad balaa xayyaaraa isaan mudateen du'aniiti jiru. Hoogganaan waraana Liibiyaadhaa balaa xayyaaraa isa mudateen akhirameeti jira. Hoogganaan waraana Liibiyaa Jeneraal Muhammad Ali Ahmad Al-Haddaad balaa xayyaaraa Turkitti mudateen du'uu isaa ministeerri muummee Liibiyaadhaa beeksiseeti jira. Jeneraal Muhammad Ali Ahmad Al-Haddaad waahillan isaa kanneen lakkoofsaan 4 ta'anii wajjin guyyaa 30 galgala yookaan ammoo guyyaa kibxataa galgala xayyaara Falcon 50 jedhamuun magaalaa guddoo warra Turkii Ankaraarraa gama Liibiyaa magaalaa Tiripoolitti balali'aa osoo jiru balaa xayyaaraa isa mudateen lubbuun dabreeti jira. Ministeerri muummee Liibiyaadhaa Abdulhamid Debaibi balaa xayyaaraa jeneraalticha galaafatte tan hordofuudhaan Liibiyaan namoota garaa qulqulluun isii tajaajilan dhabdeeti jirti jechuudhaan ibsa gaddaa sadarkaa biyyoolessatti kennaniiti jiru. Ministeerri dhimma biyya keessaa warra Turkii Ali Yerlikayaan balaa xayyaaraa mudate kana ilaalchisuudhaan xayyaarichi buufata xayyaaraa idil addunyaa Ankaraa irraa eega ka'e daqiiqaa 42 booda mallattoon xayyaarichi balali'aa jiraachuu agarsiiftu baduu isaa hordofee xayyaarichi caccabee jiraachuu irra geenyeeti jeeti jira. Jettiin Ankaraa irraa gara Tiripoolitti balali'aa turte tun ammoo osoo qunnamtiin isaanii addaan cituudhaan raadararraa hin dura ifirra deebi'anii qubachuu akka barbaadan muddamaan gaafatanii turuu isaanii ibsameeti jira. Boodarra ammoo caccabaan xayyaarichaa kibba dhiyaa Ankaraadhaatti ka argame waggaa ta'u amma maaltu balaa kanaaf sababate wanni jiru beekamuu baatullee ammoo mootummaan Turkii balaa mudate kana ilaalchisuudhaan sababa balichaa qorachaa ka jiru ta'uu isaa ibseeti jira. Poolisiin Turkii caccabaa xayyaara qondaaltota waraana Liibiyaa fuudhee imalaa ture kana bulchiinsa Hayimaanaadhaa naannawa Keeskikaavaatti argee jiraachuu isaa himee ka jiru waggaa ta'u taatee gaddisiisaa mudate kana irratti odeeffannoo dabalataa uummata qabeessuuf nu taasiseeti jira. Ministeerri muummee Liibiyaadhaa mootummaan tokkummaa biyyoolessa biyyattii kan sadarkaa idil addunyaatti beekamtii argate Abdulhamid Debaibi Jeneraal Haddaadii fi qondaalonni olaanoon waraana Liibiyaa kanneen jettii san keessa jiran hundi isaanii bakkumatti shishimtaanii dhumuu isaanii mirkaneesseeti jira. Dabalataanis ammoo ministeerri muummee Liibiyaadhaa balaan mudatte tun biyyattiidhaaf kasaaraa guddoo ta'uu isii ibseeti jira. Jeneraal Haddaadii fi jilli isaanii mariitumsa waraanaatii fi nageenya biyyoota lamaanii jechuunis ammoo mariitumsa waraanaa Ankaraa fi Tiripoolii irratti hirmaatanii gara Liibiyatti deebi'aa osoo jiranii balaa xayyaaraa isaan mudateen lubbuu isaanii dhaban. Turkiyyeen ammoo bara 2019 irraa jalqabuudhaan waraana biyya warra Liibiyaadhaa jidduu eega seentee asitti mootummaa Tiripooliidhaa kan sadarkaa idil addunyaatti deeggarsa guddaa qabu wajjin hariiroo siyaasaa waraanaa fi dinagdee cimaa uummattee turuunis ni yaadatama. Egaan hordoftoota keenya miidiyaa harka keessan irraa Soofumar miidiyaa irraa oduu sa'aatii kanaaf isin biraan gahaa turre kanumaan raawwadheetiin jira. Qophiilee fi sagantaaleen Soofumar miidiyaa kana